Maali badiinti? Badi anaaf fidi WhatsApp wal barre moo imo wal barre? Ani bar waan inni ati haasoftuu naa galaan jiru bar. Hin qaxxaamte geemii taphanna jettee. Miidiyaarra wal barre moo kam? Duraanis anaa wanti hundee duraanis anaarra dhuftee miti. Ani ittiin hima isii serious ta'eetiin itti hima wallahi amma ittiin hima booda. Isin ni beektaa mi waan jiru. Kanarratti natti aartee serious eegaan dhufellee kana ittiin ittiin darbu waan ta'eef amma deemee ittiin hima. Maal taate ati waan naan galle baroonni ati haasaartu? Wayi garaan dhaggichaa jiru. Waan ishiin jechuu jiru. Hin barbaadu, hin dhufu, galchee keessa nagaan turii siin jee. Eshi, deem deem, bay. Anaa si dhufe mana kiyyaan Bay, dura bay. Na bay ba salama. Inni bilis wanta wal waraan bareedan jettan san karaa takka mo'amuun ni jirti. Karaa lama kamitti mo'aman isinitti hin dhagahamu kashallee gochi jiraatti hojii jiruu teenya yoo feetan maal na moosisinaa gara takka. Giiftii ammaa kana jettan ammaa gubbaa san kaninaa. Lolli akka waa fide agartee. Abbaba amma darbitan ammaa gubbaa san darbinaa. Waa hunda waan amma gootan ammaa guusun godhinaa. Naaf inni walii sun lallu nagaan addayaan. An garuu fachi dhugatti wal lolinaa dhugatti. Kam innis akkuma gabbeessanitti adeemu jiru tiyyaan jiraadha, jiru isaa jiraata. Galatoome fatii. Wanti naa kan illee jirtu anaaf ilaal. Wantatu wanta hin taane. Ya taarifa ya kuwepo ambaye alikuwa anatafuta dereva na gari la kuwasafirisha raia. Giiftii namni sii kanne san giiftii amma nama naa kanitan sani hugguu anaaf inni taphannu san maanum kanina. Tara tokko mo'amuu ni jirti, lama mo'amuu ni jirti, tara sadi moo. Tara lama fayyaa mo'amee barri akkami isin xiqqashollee isin wanta hin jiru. Isin hin garramu. Maalaa godhu. Fatiin maarree fatii jaarsa godhadhaa deemaa fatii na jala jiraame kunonni isa faaxxan isaa. Kootu seeni ammoo. Kana ol deebiste, alhamdulillah, hin jaataa eega amma. Yaa Rabbi yaa. Salaam alaikum. Networkiin na baaseera. Alaikum salaam. Akkam rafoo? Jirtaa? Nagaami? Akkamati? Alhamdulillah Rabbil alamin. Oolmaan akkam? Maal taate, nagumaami? Akkam oolmaan, akkam? Fayyaa jir fayyaa jirtaa? Bareeda wallahi, galata Rabbii kan hin akkamati. Akkamati? Ani nagaa wallaahi, alhamdulillah. Akkamati fayyaan? Alhamdulillah Rabbil alamin, duraan dursee waan. Bishaan nana baas ture ufumaa dhudda. Na beekta moo sin beeka? Eessaati? Warra eessaati? Ani warra Arsii kan. Arsii keessa. Arsii gara Shaashamanni kan. Bultii ijaarrattee jirta moo gana ijaarta? Ganaa karaa irra jira, inni ijaarannee aga silaa. Inshallah Rabbi si haa ijaaru. Aamin aamin. Haa ta'u, warra eessaati? Warra Harargeeti. Bultii ijaarratteerta moo? Jaaladhee jira yaa. Maashaallah, haadha ijoolleeti. Liyaan fakkaadhu. Mijatti ma xiqqoo fakkaatta ofii. Mucattiin hin dhaltu. Jechaan xiqqoo fakkaatta umriin kee yoo si ilaalu achi. Keenyatti hin heerumisan. Okay, maashaallah, ilmoo baay'ee qabda meeqa? Amma immoo takka qabda. Amma hedduu miti. Yaani yoo xiqqaate waan jettu. Rabbi si haa ilmoo. Rabbi si haa guddisu, maashaallah. Abbaan manaa keessa jira? Itoophiyaa. Maashaallah, waan si argina fakkaatee akkana. Wallahi. Wallahi. Luba warartuu. Eh? Miidiyaa kanarra wal arguun nu dhufa. Ee wal arguun oollu fuulli keenya haarawaa miti bar. Fuulli keenya haarawaa miti maashaallah hin bareedda immoo. Warra eessaati naan jette hin bareedda. Waraaran keenya. Kanaafuu bareedda akkas. Maariyaam irra keessa. Isaanis waa nama hubatuun bareeda beekaa. Innaa? Namaan dubbisee dhibama. Okay, maa wal barnoota irraa jidduun ka'uun kun illee akka aadaa keenyaatti. Sirrii miti. Namaan adda. Aadaa keenyatti keessummaa yoo namaan haasayan haasawa san seeraan haasawanii deemu. Ishee dhiifama. Dhiifama raafi. Moodeela moo akkam maa? Istaayiliin kee illee akkas fakkaata. Modeela jechuun maali sila ammas dhaadhanii? Istaayiliin kee warra faashinii mul'isan kanneen fakkaata. Maashaallah. Wallah. Bareedu. Guyyaa biraa waliin moodhaa barru siin jedhaan illee magaalaa amma galee daddabaa jira beektaa? Okay. Okay, rakkoon qabu guyyaa biraa wal haa barru jettee. Maa wal barree har? Wal barree har? Achirraa. Yagaa akkam wayyu. Rakkoon qabu akkuma sitti tola. Ati nagaame ofii? Danda'e, okay, obsa. Ha? Nagaya ambutu. Obsaan aannan goromsaa dhugaa. Akkam biree haadha maa hin bobboonin hagaa. Wal barnoonni maali? Akkana kanama godhu. Wal jedhi. Ha? Wal jedhi. Akkam wal jedhe jechaan maali? Wal fa'i. Wal jedhe jechaan maa wal beenna moo akkam? Ol ka'e. Yee? Kasongo yeye. Akkasiin dubbachuu jira naa dhufe. Maal taatan nagaa miti? Eenyu siin jedhan maqaa kee eenyu naan jette sa? Arafaat Toofiq. Arafaat Toofiq. Arafaat Toofiq. Okay. Takkitti qabumaa. Takkitti akka kumaa okay. Chokoleetti. Galatu. Wal jedhi. Yeah? Wal jedhi. Wal beennaa wal jeen kun naan galle. Ishii wal beeku baanu deemu kan obboleessa maa. Waan aarti fakkaata lakki ani fuula akkana kana fuulli kee aarii fakkaata maa nagumaa miti? Fati. Yeah? Wal jedhi. Deem silkii wayirra kaayyadhu. Maaliif? Fati silkii wayirra kaayyadhu. Maaliif? Adabbiin ka maaliiti? Adabbii miti waan taatee gosa simateef. Adabbiin ka maaliiti silkii achi kaadhuun? Hin kaayyatu. Ee hin kaawwadhu silkiin harka kiyya irra jira na fakkaata akkam? Wallaahi deemu. Wallaahi silkiin harka kiyya irra jira. Wal barataarra na fakkaata walitti haasa'aarra si'a wal kaawwadhu of ol ka'iin maali? Hin kaaddeette. Maal jette beektaa Oromoon reefuun tana takkaa asirra dhuftee waan jette beektaa? Oromoo sindistu. Maa dirqama yoo naafate walalli Oromoon maal na goote? Obboleettii akiraa maaltu waliin nu geessa naafati ati obboleettii an obboleessa karaa walitti hin qotannu garaa riskii keenya garagara ati yoo dalagattee guddatte na guddista ani yoo guddadhe si guddisa wanni waliin nu gahu wal qabannee guddachuu malee maaltu walitti nu buuse kanaafati. Obbolummaa sanitti osoo jiraachuun barbaadu. Maal rakkoo qaba obbolummaa warra reediyoo ati rakkatte si bira dhaabadhaa waan rakkatte na bira dhaabadha. Bakka maaliif ka jettu yoo ta'e dirqama ani sitti aaruu hin danda'u. Sitti aaruu hin danda'u. Natti aaruu dandeetta aarii kan keessi hiika kaan maal rakkoo qaba obboleetti tiyya. Guys, sitti aaruu hin danda'u. Isaan isiin fatii akkas wal ta'anii maaltu fide? Normaalidha. Ani fatiidha. Ani nama biraa bakka hin bu'u beekta. Oromiyaa keenya. Ani fatiidha. Ani nama biraa bakka hin bu'u. Namaanillee hin marra'amu. Ofumatti deema na beekta. Namaanillee hin deemu. Of beeka waan ta'eef waan namni naan jedheen hin socho'u. Waan namni naan jedheen hin deemu sii galee. Of tahee jiraadhaa, of tahee deemaa, of tahee dalagadhaa. Alhamdulillah fayyaa guutuu qaba. Kana waan ta'eef Namayyuu ofuma taha garuu jechuun ani waa hunda niin beeka sii galee namni waan hundaan nama tokko sii galee. Haa ilma namaa Mustafa. Fatii Akin jedhe, akin jedhe, salaam alaikum, salaam alaikum, salaam alaikum, garuu Oromootu waliin nu fiduu malee waan nu assalaamu alaikum, maaliif ka jettu hatee assalaamu alaikum. Biyyoo wanta kana dhageettaa? biyyoon Salaamu alaikum. addunyaa baleessaan ani Arafaat. guddaadha. Arafaat Toofiq wanta kana dhagaye. Ooy Arafaat Toofiq, wayyee Arafaatiyyee. yeen ani jeen guys walaa qaban Wayiifan siin jee Arafaatiyyee. naan hin jeenan Eshi maannesh maqaan kee? Arafaat Toofiq. Arafaat Toofiq. Rabbi sukkaarri itti kayaadha. Oromoo beekaa fi isiin mo'amuu isii kana akkana isii godhaara beekaaf ittiin ka'ina hin arrabsina ammoo waan jedhinaani. Wallaahi nasaadha miskiina garaa isii homaa hin qabatu. Nama beektani nama beekuura nama beekaa. Isin galee anaa isiidhaaf maal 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 an rabbii kiyyarraa malee namarraa miti. Kan waan wayii eeggate. Isin galee kana waan ta'eef anaa miti ana rabbii isiidhaaf sababa godhe malee anuma takka isin goone. Sababa rabbi anaaf isii godhe. Anaallee nama biraa rabbi sababa. Lubbuyyee Wayyee. Firaanki si godhu jira lubbuun waan si jaaladha. Hin beekaa ani sitti hin aaru. Uummata isin ibsaa jira. Dhageessanii dhugaa isaa game taphadhaa dhugaa keeti. Kanaafuu saayilii biraatitti nama beektan irra deddeebi'aa waan isin himu nama beekuu irra namaaf beekaa. Ishii nama beekuun danda'ama. Nama beekuu irra namaaf beekuudha wanni guddaan. Ekeleen na beekaa osoo hin taane ekeleen na beekaadha. Namni gariin kan uffatee deemu hundi qabeenya qaban seenaa. Kan wayaa irra wayaa akka gaarii uffatee sosocho'uu labsuu እንደፈለገ መንቀሳቀስ ሁሉ ያለው እንዳይመስላችሁ keessi isaa madaala. Kana waan ta'eef yaan ሰው በሩቅ አይተን namni kun nama akkanaati banni qabeenya qaba itti dhiyaadhaa laala nama tokko እስከ መጨረሻው gadi fageenya Maal joo jirtu? nama dandeessaniif. Kana waan ta'eef nama halaalaan madaalina. Jechaan illee madaalina. Dura namni ebaluun kun badduudha gaafa isin hin jedhan ati badduudha hin jedhanii dhaqiiti badoo masaatti dhiyaadhu laalli waliin jiraadhu itti argi keessa isaa beeku. Oo. Lubbuu sana jaalattaa barate si gaal goota malee. Eegaa atis sigaal gootaa barnaa galaa. Fakkii fayyadana kana piraanki si godhu jira. Ani namoo miti asoo na ajjeesteeyu hin desna ja'a. Kana ooftu xaabiyaan kalakkaleen olaa qaban. Ati jiruuti yaa bara. Jiruuti ifa amma kampanii koyyoon jiran ni mul'ata. Niitoorkii namoonni ta'aa jira. Niitoorkiin kun sirrii oofaan jirtu. Sirrii oofaan jirtu lubbuyyee olaa qaban. Ati fayyaa. Balleessi. Kasongo yeye Dr. Ifnan. Bro. Lubbuyyee? Lubbuyyee? Elu. Walla kenna walaa qabaynu. Sagalee hin dhaga'amu. Walaa qabaynu. Walaa qabaynu. Yee. Dubbii. Wayye. Nagaami. Jira alhamdulillah. Akkamitti? Hin badde. Jira wallahi hin badne busy bara. Bareedaa fi. Bareedaa fi. Oo bareedduu. Akkamitti? Nagee alhamdulillah. Hangam takka rifatte guys. Eenyu rifate? ijaaru osoo hin taane, 75% kan gargar nama baasu, kan gaarii waliin fedhu osoo hin taane kan gaarii gargar baasuu deemu waan ta'eef, ani hin rifadhu. Maaliif rifadha? Akaayii baay'ata. Akaayii gammachiisuuf Oromoon hundi odoo walii galee, nama jidduu namaa seenee kutaaf kutaa walitti aarsu kana dhiisee, osoo kaawwan waliin jaalatee yoo.